guyyaan kun ni dabra guyyaan biraatis ni dhufa an kana ajaa'ibu an dur hoggaan namni biyya galee haasa'uu siyaasuma sanitti amananii maaliif siyaasaan tun bifa adda adda namuu yaada adda adda deeggara se ellaan ummanni dhaqeeti lafa ummataa saameeti achirraa nama arrabsuu fi achirraa mootummaa faarsuun ellaan bilaashii miti ellaan lafa hiyyeessaa ciccirattaniiti ganama galgala miidiyaa irra teessanii nama arrabsisan yaa sabloo biyya alaatti if dadhabde khafan abbaa hanqate hoggaan jedhu warra kana biyya alaa if jiraachisuu dadhabdaniiti biyya galtanii lafa ummataa saamtanii ummata nagaa irra ganama galgala bobbaatanii jechuudha wadda shame qaaniin kana caalanii jira arra silaa biyya guutuu namaa kannanii ummata fiitiin namaa caala ummata fi dirreedhaa bakka xixiqqoo bebbereedduu san garsiiftan eda namaatu viidiyoo caattaraatiif kana keessaan naa erge mee deemaa dura bakka san kiliin godha fayya bareed alaa araddaa kanuma uffattee bebbereeddee dhedheeraattee waan hin jedhin buhoo waan ni ta'e keessa jirtu koo in kiliini dhaab ajaa'ibuma rabbiiti tajara kana dubbatamuun dhumu ammoo dammallaash itti gaafatamaa ajaja poolisii federaala ay dammallaash lafti tuulamaanii dhumte brother lafa tuulamaa gurgurtanii fixxanii lafa biraa dabartanii silaayis opidiyoon itti kannanii sin quuftu waan dur nyaatanii isin quufne ammallee kana boodallee isinii kannaa oolan isin hin quuftanuu jechuudha isin hin quuftoodha boolla hin quuftoo tawaa itti ganneqan keessaa hin mul'anneedha isin oromoota biraa taa dhiisaati oromoota tuulamaatu lafarraa guurtaniiti lafa maleeyyii gootan oromoota biraatiif adooddiin qabdan jee isin hin eeguu jechuudha isin gaafa khotte duudaan wahiin narraa badeettu warra maftaa itti kanne gaafa ummanni tuulama wahiin narraa bade jo mana hidhaatti ol naquu jechuudha foon fi nyaatu jechuudha isin adooddiin qabdan naasuun qabdan kana kakara kaanii warri ollaa keenyaa kun hedduu oromootti afaan daddabru jira warri isaa kun sheekottiin isaa tun guyyaarraa gabbaatee oromoo arrabsiti nama dhagama maaliif hoggaan namni tokko haga obsu qaba hagan obsinees qaba waan biraa yoon obsi'an arraba ummata oromoo irra deemu obsuu hin danda'u oromooteen dhaladhe oromoon akka namatti hin buuneen beeka oromoon akka haqa namaattis hin barbaanneen beeka yeroo hunda gabbaatanii oromoon amantiin qabu oromoon beeyladaadha oromoon bineensa oromoon amantiin qabu jechuudha jarri kana jedhu kun sheekh jabuutii jedhanii sheekha dayyuusa tokko ka usmaa'il umar geelle yaammatee itti xibbii daleessisu tokkotu jira jechuudha sheekh jabuutii jedhanii sheektichi kun yeroo hundoonni oromoo afaaniin buutu lafti oromootis afaaniin buutu jechuudha warroottan kun sheekottan akkanaa kun karaa ogaadeen kana keessa isin argamanii jechuudha oromoon diinin qabdu imaamatumaa fi marxoo uffattee deemee wayiin gaafadha afaan keenyaas ni beekanii kitaaba tokko baafattan amma kitaaba heer isee jedhu heer isee kadirree dhawaa dhagaa bu'uuraa gaggeessanii jechuudha kitaabni san musiibaan kitaaba sanii gara dirree dhawaa balleessuu ta'isi kitaaba heer isee jedhan kana keessa maaltu jira waan rabbi wajji walis si buusu nama wajjinis walis si buusu jechuudha kitaaba gurbaan soddaa jaartii soddaatii wajji rafuu ni danda'a ka jedhu keessa jira maal godhan hoggaa rafe jaartii soddaa kaayaniiti dhadhaa mataa dibanii jira kitaaba kanaa jechuudha lamada intalti dubraa takka dubrummaadhaan yoo duute ilmi adeerasiitiitu qunnamtii saalaa wajji godhee dubrummaa balleessaa jira kitaaba isaaniiti jechuudha heer isee kan jedhanii kan mabaafatan kaan ilmi dhiiraa tokko ilma dhiiraa dhaquu ni danda'a maali yakkisaa ilmi dhiiraa kaanis dhufe ilma dhiiraa kana dhaqaa jira ummata kanaatu oromoodhaan amantii hin qabdanii ja'aare wanni kun seera oromootis seera amantaatis dhorkaan oromoo biratti amma kanaatu anan diin hin qabdu jee ganama galgala deeme oromoo arrabsa sheekni kun dura fasaadummaa
بالغما قشاشما سير ساني خين خيسا بريفتن دبي هالالو أورمو الرب سدرتي الروانين أنجأو خنا warri Somaliland guutu sheekotti isaanii irraa saa'u jiranii jechuudha. Kanaaf mormina kanaaf dura dhaabbannaa jedhanii warra kanaatu Oromoodhaan diin hin qabdu ja'a. Oromoon diin qaba. Oromoon amantii sadii waaqeffataa Islaama Kiristaanaa amantii sadeenuu keessa dhoorkaadha. Wanni isaan yaasan kun amantii Oromoo tam keessattuu dhoorkaadha. Akkamitti seera akkana odoo qabanu sanu UNESCO geessine raggaafanne odoo jedhanu akkami Oromoodhaan diin hin qabu jettan waan ilmi soddaa Oromticha haadha isaatii wajjin qunnamtii saalaa godhuu dideef amantiin qabu jedhammoo waan ilma dhiiraa kufufachuun yakka je'eefi dhoorkaadha je'eefi Oromoon diin hin qabu jedhammoo moo waan ilmi Oromticha reefka wajji rafuu dideefi Oromoon diin hin qabu jedhan. Oromoon diin tolchee qaba. Tolchee kun harami kun halali je reefki Oromoo bira kabaja qaba. Ilmi dhiiraa intala dubraa fuudha. Ilmi intalti dubraa ilma dhiiraa heerumti. Ilmi soddaa hoggaa jaartiin soddaa dhuftu ija keessa ol godhatee laalu kabaja qabaaf jechuudha. Ummata kanaatu Oromootti harkaa qachuu barbaada. Wanni garii yoo usan hedduu nama dhukkubsa. Oromoo muda warufattee deemti badaan salaatu jedha. Waslaatota kana. Lakki hoggaa salaannu koottaanu eegaa raka'a waqtii shananii raka'a afranii enneeti isin yaamnamoo. Moo hayyama laayinsansi isin gaafan namoonni salaanna ennee akka mabbaa keessanii ka Oromoon isinii ta'u barbaaddan. Wanni kana cufa ija dhiibdanii Oromoo maqaa balleessuuf jiran hawaashii gad. In hokor kuruk numa fudhannaa Soomaalii guddoo numa dhaabbanna dhaamsa abbaa keenyaa Ziyaad Barree qabna haja'an Mustafaa Akjar atiis itti milkooytu ilmi Umar Geelleetis itti milkaa'u. Okay. Tokko lola malee baabbilee maarree deeffannee kana deeffannee keettan isinii miti giriinlaayitii masaraa mootummaarraa harkattaniin kana godhu jirtan malee isin danqaraadha. Danqaraa hoggaa fedhan banan hoggaa fedhan cufanii jechuudha. Isin danqaraa akkasiiti. Isin nama achi isin kaayyate nama Abiy Ahmad Ali jedhaniitu achi isin kaayyate gaafa fedhe kana godhaa gaafa fedhe kana hin godhinaa isiniin jechuu jiru. Joolleen hoggaa ol daddarban haifi ol daddarbamtu seetii jan kan namni ol daddarbu jiruun se'anii. Abiyyiitu isin daddarbu jiraahi Oromoo if jala gallaalu jirtanii miti guyyaa isin Oromoo kan if gubbattu ol laaltaniitu dhufaa jechuudha. Odoo Oromoon hin dammayne dafnee Isaa fi Ogaadeen taane jabaa Isaa jaarree jabaan Isaa akka gadii kana waan ni gootuun. Jabaa Isaa isa jaartan dirreedhaa jaartanii. Jabaa Isaa jaartaniiti zeeyilaas qabattanii achumaan hawaashii gad mirkaneeffattan. Namni kun ka du'e seetan moo maal seetan isin warri Isaa fi warri Ogaadeen fi hin jiru kun. Lukkuun haate abla ifiin qaltuu baaftee jedhan. Sanu akka waan goota taataniitti if himtan. An nama isin keessa dhalate nama isin beekuusi. Isin yoo namni wajji jiraannaa je'e suuta isin dura deeme nama jalaa naftan. Garuu gaafa garagalanii haballaa takka isin godhan isinuu gaara gurraacha deebitanii jechuudha. Wal beeyna wal keessa guddanne waan taaneef. Oromootaan amantiin adda qoonnee wal dho'isifnaa jettanii mari'attan. Oromootaan amantiin adda qooddan. Isin ka Islaama isin warri kun warri namarraa dubbadhu kun Islaama taatanii gaafa isin wal nyaachaa turtanii Oromoon Islaamaa fi Kiristaanaaf waaqeffataatee harka wal qabachaa ture jechuudha. Nobody can divide us. Oromoon Oromoodha. Ummanni tokko amantii fedhe qabaatee lafa waliin qabaachuu danda'a. Amantii fedhe qabaatee lafti tawalooti. Amantii moo kan masgiida qaba, kan charchii qaba, kan mana waaqeffataa qaba jechuudha ifiif dhaqa amantiisa. Isin amantii takko odoo qabdanu ibidda wal gubaa turtan. Arra garuu ibidda waliin gubaa turtan san fiddanii Oromoo keessa gannaquu barbaaddanii jechuudha.
lolli saganteeffame kilili shanii fi Jabuutiidhaan deemu kun saamisa ilaa hanga Hawaash ka jedhan ibidda takkaan gubatin gubachuu teessanii jechuudha. Ibidda takkaan gubatin. Amma kadee maal jechaa turtan? Soomaalii bakka jirtu walii galtee diina lafatee enya saamuu deemu kana diina guddaa qabna.